Tamaan gammada seeti xirooftu walaabettis kalaaw. Bishaan Abbaa cooree gayyaate abbaa tamaam ijoolleetu sirbi boqqite keessan surree haadhuma koosii tamaamin eegalee haadhuma tamaamin dhuma. Eh abbaa eh anni takkatii qofan beeka jiru inni bira. Oofa ishi oofa. Eh maal harka gatti eddee surree tarsa'uu ga'eedha. Haadhuma Harka gatti. tamaamin eegalee haadhuma tamaamin dhumuuf deema oofa isin qixxee geettani qixxee lafaa geettan oofa. Bishaan cooree gayyaate ijoolleetu borcite surree koosii tarsaate haala kumaa todhi. Adabaaf safuun biyyaa tamaamiin ni jabeesse. Farankaa dhabuun kiyya wallaala na fakkeesse joon. Abbaan tamaan eebba qabaa, abbaan qoroo keessa qabaa, haati kumaa ni taphatti, abbaan tamaan qallabatti. Mana yaanee akka deegaa hajji dhaquu rabbi beekaa, abbaa tamaam rabbi deegaa, haadha kumaatu jaallatti. Lolchiinaa yaamni gammachuun biriin dhumnaan yaa salphachuu, hadhaa kaanee of eeggachuu, of eeggadhuu haala kuma isiidha. Otobisii tasaafarree jimmaan geenye wallaalamne booda dubbiin nurkaa bade. Abbaan dilbii nu fageesse, abbaan milkii nu fageesse, jara shufeerii akkeesse booda dubbiin nurkaa bade. Haati sharaf nama zabdii, haati kumaa na qallabdii, beela kan koo na qaqqabdii, mooqa mooqxee na ubaadha. Akkala salaam aleekum waraamatu. Na na biqeet. Amma jara weeddisa dhugaa jara azmaariyaa dabarchaa jiru. Hai abbaa tamaam. Abbaa tamaam abbaa Ee fira asili. abbaa bulgu. Asili. No. Mucha deeggaddaa waa wayii sitti ergee jennaani haati kumaa galchaa irra keessee makiinaa diimtuu irra kaa'een erge booddee achi buutee si dhabe karaarraa qalbii karaarraa dabdee kuftee laata jedhe. Jira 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 jira. Sin eebbisallee jedhee jennaan namni inni kaanoo laratee dhume. Yalasallasee bareetti yalat. Itti fufnu. Eh eh. Yalasallasee bareetti ofiin agaree lafeetti. Shagari lukaan adeemaa yaa awwaara miila kooti. Shantaate na dura yaati magaalaa biyya kooti. Shagari galuuf adeemaa yaa awwaara miila kooti. Shantaate na dura yaati magaalaa biyya kooti. Yaati ruuto yaati ruuto maalitti argitee jiruuto. Abdiitii yasiirraan kaa'ee kan biraan qabu jiruutu. Yaa salaale yaa salaale biyya barbuun daraare mana kee karaan Family tap tap wallaalee. godhaa copy link godhaa akka baariyaanii mana Nyaatiruuto nyaatuuto maalitti argitee jiruuto abdiitii yasiirraan kaa'ee kan biraa. Yaa walalaa walaliitu jibbaan si yaadee bariitu. Yaara dagaarri maseentu gaara dhabduuri mafuutu yookaan laftee sanyii taatu yookaan qottee gumbii guutu yaara dattiidha dagaarree yookaan leefoo nyaanni haarree. Haadha wasanee yaa mulaatu daaksisi sanyii kiyya silaa bara lambaatu. Haadha wasanee yaa mulaatu daaksisi sanyii kiyya silaa bara lambaatu. Amma yaa mariitu. Maashi. Keegalli fagaate nattis qorramaate kottu baalee buuna kamiyooni daane nu gargar hin baanu salphuma dubbiini jarri maal odeessa raadiyooni daane ya caalii ya caalii dubbii tanatti ilaale ya geetee ya geetee ijoolleen ragada feete. galla egaa beenu galla beenu galla nani galtuu sinan galla daadhii galmi shaggarii mucayyoo manni shaggar biyya dammee kiyya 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 biyya dammee kiyya. Thank you so much, artisti kennaa jaalatamaaf kabajamaa obbo Dhaabaa. Oh, Daagin, baga nagaan dhufte, welcome. Baga nagaan na eegdan. Akkam jirtu, fayyaadha? Maatiin kabajamtoonni as keessatti argamtan, maatiin aslii, ilmaan Oromoo qaqqaalii as keessatti argamtan hunduu, nagaan Rabbi isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu, fayyaadha? Fayyaadha, fayyaadha, nagaa. Baga nagaa taatan. Dhaabaa. Mucayyoo takka jaalalli qabee eenyu bu'e? Eenyu ishiin? Sirbuma jaalalaa wayii sirbeetti, nama maqaa dhahamuu hin barbaanne wayiitti as keessa jaalalaa dhukkubsatee jira. Maaloo, maaloo, maaloo. Gidduutti caalchisuure? Itti akka isiin uffata baafattee mana keessa fiidu godhi. Kachaa. Ayyee. Talji wanti garuu tinoo wakalaati. Barduuf tursamoonii kan harkaa na qabdi, akkana hin jedhin kaa. Lubbuu. Ati sirriitti ho'isime. Ho'ee jira doktorii. Oromoo sirriin nu. Dhaabaa maa bu'e? Bada dhaabaa maal ta'e, milishaa itti dhufe. Hin sodaadha warra biyya kana gizee utaal. Halaala jirti, halaala, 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 halaala jirti, halaala. Atis dhagaa keetti daakii kakuulee koo gomanna shaaroo ta'eera. Atis nagaa keetti taa'i ka lubbuu koo ayii kumanna laala ta'eera. Haguuga duudoo kachiisi kulee koo hidhaan harreewwa daroodha. Na dhungadhuu ganna dhiisi lubbuu koo ayii biyyaan barree madaqoodha. Jaalala halaala halaala, jaalala halaala halaala. Tulluun nu gidduu jira, akkamittan si laala, ayii ya jaalala. Halaala. Silkii na bilbilii jedhi haloo, jedhi haloo, jedhi haloo. Hafuura keenya gaa yaade maaloo, yaade maaloo, yaade maaloo. Silkii na bilbilii jedhi haloo, jedhi Koomentii haloo. jalatti warri jaalalaan madoftan hundi keessan booya. Ashaangulliiti. Hafuura keenya gaa yaade maaloo. Hiikonni mana madam warri jaarsa keessa irraa fagoo jirtan, Yaade ashaangulliitii maatii gadhiisa maaloo. akka addaan isin huban. Halaala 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 jirti, halaala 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 jirti, halaala. Aantuun illee buna qaama kulee koo sangaa yoo ciisan colloomu, abjuun illee suma yaada lubbuu koo wayii yoon si dhiise noroomu. Gugubataa bala ciinka kulee koo namarraa tume qawwee koo. Dhukkuba maalan beeka, wayyoota kabajaan bule laphee koo. Jaalala halaala halaala, jaalala halaala halaala. Tulluun nu gidduu jira, akkamittan si laala, ayii ya jaalala halaala. Silkii na bilbilii jedhi haloo, jedhi haloo, jedhi haloo. Hafuura keenya gaa yaade maaloo, yaade maaloo, yaade maaloo. Jaalalli jaalala, jaalalli jaalala. Garaan obsa dhabee si malee antala si fudhadheen gala. Jaalalli jaalala, jaalalli jaalala. Garaan obsa dhabee si malee antala si fudhadheen gala. Damma qoodamiitu na bayyeen na waama. Damma koo dammiitu galeerreetti yaasa. Damma koo dammiitu galeerreetti yaasa. Damma koo dammiitu orma seetee diddaa. Damma koo dammiitu anarree jiraasa. Damma koo dammiitu anarree jiraasa. Jaalalli na qabee na qabee way laphee koon dadhabee naanni seenaa fidee ya galaana gibee. Jaalalli na qabee na qabee way laphee koon dadhabee naanni seenaa fidee ya galaana gibee. Birbirdaattu nyaatee baaroo gubbaa ciisa ya bareedduu dhaabee siifan qullaa buusa. Birbirdaattu nyaatee baaroo gubbaa ciisa ya bareedduu dhaabee siifan qullaa buusa. Damma koo dammiitu bokkaan tokko roobee. Damma koo dammiitu tittiifuu tittiifuu. Damma koo dammiitu sittiifuu tittiifuu. Damma koo dammiitu dhaamochan na qabee. Damma koo dammiitu qorrannaa waxalee. Damma koo Warra dammiitu. Shaashee jedhiin, intala shaasheetu jaalalaan ni qabame akka malee jirti jedhi irraa si. Wayyoo wayyoo, jaalalaan qabamte. Intalti kan warra Eenyudha? Shaashee jedhiin ka jaalalaan qabame. Homaa sitti hin furre. Maal? Akkamidha? Oh my God. Bakka Makiinaa mana yaalaa deeme abiibti, karaa wanni sii goonu hin jiru. Siiftuun itti abaasaa deema asli. Ana asitti furuuf artistii meeqa sii fidee biyya irratti olaanaa jira, asitti abaasaa jiraayyuu. Akkamitti na fura? Jaalalli silaa ka furuun na qabe duuba deebuu hedduu yuundee. Bayi asli. Oh. Ibduraan si qabaa. Daawwitii. Indee amma bakka imalli Ameerikaa irraa gara Kaayirootti. Waalaikum salaam, Aliyyi Mangisti. Maal jetta, dhaaba? Ay, masiin qodaanaa warri wal jaalate kun maal waliin jedha jechuu barbaade. Ee, jedhi Jaalala jedhi. Kaalifoorniyaa irraa gara Kaayiroo deemaa jirtu kana sirbiif. Abba, waan garaa isii cikuutu wayiitti. Si dur walii haasofna hogguu. Mee warri gas irraa yaada kennadhaa, waan kana sodaadhe. Ilu, mee akka nama bulchaa Ameerikaa tokkotti maal jetta? Wanni kun fake dha mi eenyu maaltu jira? Xiinxali maal kana? Inni rakkoo qabu bakka tikeetii muranaan. Qoy, carraa namaa kennina. Mute godhadhu mucatti. Taasiriin sun. Ilu, dalagaan geessine. Ilu illee sodaate. Ay, warri Ameerikaa natti ergamee dhufeera. Jamiila, waan kana akkamiin ilaalteeti? Inde. Maal jedharee, rifadheetuma cal'ise. Ee wallah, nama rifachiisa. Inde. Jamuun hin gammadu duuba akkam? Gammachuun Ismiyyee gataa jirtu jirtaa rifatte. lubbuutiyya? Jaalalli akkatti dafxaa nama qabu kun maali? Dur hin jirree ta'e bar kun. Wanni kun akkami? Jasmiyyee jirtaa lubbuu? Jira qaaliiti, ya beektaan beektaa miree live kennallee. Kanarra uumamte natti hin fakkaatu garuu, dokteer. Haati seenaa si hayyamtee ta'e isaa homaa miti. Naa eeyyamtee, isinummaan walii galaa jette, bakka rakkoo hin jiru jette, bakka hundaan qopheessaa jetteetti. Yoo isiin akkas jette, jaarsa kee afaan wallaalee itti himii jedhin, isiin natti haa himtu. Bareeda iyyuu eegana duubatti walii galtan. Doktor, dhiisi kaama. Akkas wayye bakka akkasii. Kun eega isiin walii galtani. Inni ma Akkuma inni waggaa dheeraa isiin wajjin akkami sitti jiraatte. himti? Hin ta'u kaa asli, amma osoo isiin sitti himte na jibbite jetta, atillee isiin sitti hin himtu, atummaa wajjin haasa'ii fixi malee. Ati jechuun kunoo bira bira gaggaafadhu, Jasmiin akkana jirti, ati maal yaadde, waan dhugaatii sila wanti kun maali jedhe ati gaafadhu malee, isiin akkamitti si gaafatti? Haati seenaas hin gaafattu. Ani yoo akkan na jarjartan hin sodaata. Hin sodaadha. Doktor, yoo ati Waan garaa keessa na jirutu, jaanni garaa keessa na jiru nakka jedhaatti bar. Ah, duraan si keessa ture. Eekaa. No, ani beektaa miira doktor bakka amma nama guddachuu qaba. Miti gisee hunda ijoollummaa taphachuu jira. Dhiisuu qaba jedhee yaade beektaa ofirraa. Innaa gizee ijoollummaa dhiisuu yaadde duuba qalbiin ta'e anumarra si buuteere hin dhabame ka bira ka jaartii hin qabne maan barbaadin ka yeroo sii kennu isaa hidhamee of. Asii meeqa nugusa naa jilbiiffataa bar kan nama meeqarra tarkaanfadhee si fuudhu hin beektu ani namni meeqa akka naa jilbiiffatu. Baqqaa lubbuu si eebbiseera nugusootuma san jilbiiffachiise ana ammas jaartii lama fuudhuuf qophii miti. Sima atillee nugusuma anaaf bakka onneen tiyya si jaalatte kaa akkam godha yaa doktor kiyya lubbuu akkana garaan jabaatiin kaadamuu sanuyyuu ganamaan qursiillee nyaadheen jiru bar. Anuyyuu akka warri na dhageeffatu kun asliin asliin mucattii dubrummaa qabdu Ameerika irraa kadhattee illee naan jedhee namni na jaju barbaadan barbaadu indoom adaba dura adaba godhaa ture hin barbaadu amma fuudhaan jira. Jaarsaa ergattu asli. Miskiina meeqaa jala kana osoo nu cirraa akkana arganne jedhee garaan dhukkuba yoon ani hin barbaadu Ameerika illee deemuu hin barbaadu dhufuu hin barbaadu hin barbaadu. Akkam jetta hadireesaa kee hin qaba balbala keetii dhufee iyyee seenaan dalaga malee. Aseenaa aseenaa seenee bahu hin bahu jedhaa jirti bar waan kana laal. Aseenaa seentee hin bahu jedhaa jirti bar asli. Rifatuu nama ta'u. Kiwweechuu nama ka'e. Roobee gaamana fakkaachuu nama. Oromoo maashaallaa jedhaan kolfinaa yoo namni wal jaalate nama waliif fiduuf yaalii godha. Laa ani dhugaa si himee bara ati manuma isaa dhayxee hin bahu jette aseennaa ati maal balleessite dhugaadha. Aadaa Aadaa keessan jirtii bartuunillee wannuma jirtu goote ati waan haarawaa hin goone cadhisi. Hin saalfatin itti muddi. Hiddii Waanuma qabattee maa dhufuu diddaree? Waanuma aadaa keessattu goote dhugaa. Yaa aseennaa ofumaa seentee hin bahuun tama dhugaati maal balleessite. Sun aadaa teenya keessatti miireema. Yaa. Warri koomentii Seenanii maal jettan ijoolleen dhiiraa mee osoo isin carraa akkana diyaaspooraan jaalatamu kana argattanii maal gootan? Miskiinni biyya Arabaati biyya keessa jirtan barreessa. Sanuu bareenni tun waan maraan wal bira qabe. Barreessa. Wallaa osoo ana taate eshii jedhaa jedhe kunoo caala. Eshii baguma sin ta'e saree. Hin bahin ati hin bu'in asirraa deemsi Wallaahi haga dhiisuu. haga dubbiin sii deebitutti jaarsi hin jira asirraa. Dubartiin mana dhiiraa dhayxee hin bahu jechuun waan waan naadiraatii miti. Waa argattu malee hin bu'in. Jamiila. Oo. Jamiila. Maarree kottu dubbii gara keenyatti haa dhuftu. Warri Yaa kommentii iluun dubbii Bareedduu fixee too. haa laaluu fi hin Na buutu dhiiftee isheen deemtemi asirraa. kalas deebiteetuma Walumaan itti dubbiin deemna akkuma kata dubbii juman aadaa keenyatti itti buchulla. deemna. Ee. Dubbii nutti haa kennatanii hin taatiin taatudha. Itti ilaaleetiin yoo bulfannee mallee itti deemnee kan dhumnu akkuma dubbiin jettutti jenna. Akkuma aadaan jettutti jenna. Maal hin jiraallee na kun jiraani. Yaan jaaladheeraa dubadhee waan jiru seenaa dalaguu fedha. Bakka guyyaa dhiyoo keessatti ta'uureen bulle. Si jaaladhe siin jedheetu sitti mee Ati haadha seenaa bichaa qabadhu warri asirraa isan qaba maal goota? Bakka baay'ee. Ati haati seenaa si si hayyamnaan itti cabsisiin jenna nu warri asii gubbaa jiru. Lakki anatu humna kiyyaaf hin dandeenye malee ati seenaa dubbattu haqa afurii. Isiin bar waan ati dalagattu dalagaa hin uumna jedha arti. An dulloome dalagaan Kaampaanii keessa galchina bar jamu kaampaanii kiyya sanii beektaa miisaa hojjetu rakkoo qabu taa'eeti. Wanta Achi barbaade. haseenu Ee, achi wayyaa gasmiye. achi wayya dhugaa rabbi himaan jettu. Meeqa Taa'ee dalagan? nyaata. Akkas taanaan taa'ee nyaata. Ko itti himi kunoo amma yasmi hin beekani kunoo jamuu gaafadhu boorsaa kiyya kunoo 8600 bitee qabadhaa jedheen caammaan kiyya martinuu widdii hooma takka hin yaadinii jedheen achumaan bakka na harkaan raaffatu jira doktorri akkan argitan kuni qubee naa kaayii jedheen adireesaan si ergaan jeen. Doktorri hin danda'u siin jedhee bar dulloomee jira siin jedhee akkam gootame. Rakkoo hin qabu. In jajjabeessadhaa jedha arti bar isii waan waan nama jajjabeessu jira bar isaan biran beektu ati ka waggaa 80tu waggaa 40 fakkaatee jiraata. Exactly. Jamu yaanii jira dhugaadha. Jamiilaan walitti muddaa'eera wanna kana Waa sirriitti. machaawwataa shamarranii na godhe wallaahi anaan. Hin danda'u sumayyaati ya lubbu ani hin danda'u fuudhaaf qophii miti bakka. Lubbuu jennaa akka waa aannan firiijii dhugee kanan lapheen na qabbanoofte guys. Aya badaaboo. Jamu jamu. Taarifa baasa jirti Yaasmiini. Itti baga itti cabsite maa? Kottu bu'i kottu bu'i inshaallah. Kottu bu'i xootii tiyya baay'ati. Har'a na yaadatte. Har'a na yaadatte. Eessa dhayxe duraan waggaa meeqa asirra na beektu. Gaafa ispoonsarri hin banamin eessa turte? Amma Ameerikaan qallaan namuma shantu namaaf harramee deemama. I know. So ispoonsarri Ameerikaan banamin dura yeet nabbarsh. Zaaree Ani namicha garuu ani garuu waan kana gifiin Amma dubartii qallaan akkas hin sitti qabne qabattee akkanatti jira. as baatee ta dubbattu iman arganne godhe. Ah, gifii maan na qaba maa waadha siingilii ta'ee gifiin na qaba dabalachuu irratti gifiin nama qabu hin jiru. Amma Garuu qallaan sitti fidadha jetteeti kabajuma bakka. Jaartii lammaffaa fuudhuuf jechuu ina. kabajuma hawaasa kanaatiif akkasumas ulfinuma dubartiitiif ol deebise gaa maal godhuu miti. Na taradda'uu diddee bar. Si taraddaa eessa iyyuu hin geessu bar. Hayyee. Jamilli akkami? Amma aayidiyaa Isiin qopheeffadhee ofirraa aslii nama hafa. qallaalii seeti ana mana na gurgursiisee bara asliin. Aslii waan mallaqatti amanutti fakkaateen isaa boorsaa fi kana kana itti himnaan hayyee waan jedhuun seete Yaasmiin. Jaazmiin rifattee moo hin calliste hooggamii? Yaasmiin nama rifatee callisu taphadde. An gaafa dura wal barannullee akkanumatti abduu sirraa na qabe naaf iddoo malee jettee dhiiga na dhaabdee wal barannee. Qiimii sana si keessa jira jechuudha siin. Hin amanan Yaasmiin osoo kama dhugaatuu taate iyyuu hin amanu osoo kama dhugaatuu na jaalata gadiin sobduun. Jiila qaba. Dhugaa ta'ee amma fiddu malee naan jette mucaa itti dawwalee irribaa kaasee fide. Si ta'eeti malee rabbumatu si godheeti malee otoo kan bira ta'e yoona bishaan ta'e bar. Duraan karaa ofirraa balleessite ka namni hin amanu. Yasmiin baddu Yasmiin. Ilaa keessaan naa barreessi jedhaanii bariyoon. Yee? Ani amma odoo Abiyyi Ahmadii dhufee as dhaabatee doktora malee hin dhagahu. Achuma deebite kun ammallee. Yaasmiin silaa dura Dhaggeeffadhu barreessan haa amma sitti dalagdee hima Yasmiin. Lubbuu jedhi mee lallapheen tun gaa'isa akkana godhatti fiqee kana Ayyee bakka lubbuu sitti hima ishee. Daqiiqaa takka qofa na dhaggeeffadhu lubbuu sitti hima haga dhuma. Ishee Ani hooko. jaartii lammaffaa fuudhuun fuudha. Guruu jaartii lammaffaa fuudhuun dura kaampaanii namaa osoo hin taane kaampaanii mataa kiyyaa qabaachuu barbaada. Abbaa qabeenyaa yoo akka addunyaatti dadhabe akka biyyaatitti tooppiteenii keessa seenuu barbaada. Si galee miti? Makiinaa takkaaf lama kana osoo hin ta'in makiinota qabaachuu barbaada. Ka hojii ka biraa, ka bashannanaa ka biraa, ka firaan dubbisu ka biraa, ka yeroo qabbanaa ka biraa, ka yeroo ho'aa ka biraa. Makiinota akka caammaa namni 10 15 manaa qabu kana qabaachuu barbaada. Si galee miti? Jaartiin tiyya akkas, ijoolleen kiyya akkas, atillee yoo kan dhuftu taate kan akkasii sii bituun barbaada. Ammatti garuu miskiina caammaa gaarii takka hin qabu. Yaaddoo hamaa keessa jira. So kanaaf hin geenye sadarkaa jaartii lammaffaa fuudhu. Garuu fuula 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 duraa Dhaggeeffadhu. dhageeffadhu gaa dhageeffadhu. Fuula duraaf immootu rabbiin kadhataa jira. Rabbiin abbaa qabeenyaa waggaa 2 3 keessatti yoo na godhe hagatti taagga duraanuu guddama teette bakka. Hayyeechi lubbuu dhageeffadhu kaanillee siima addunyaan sagalii kudhaniin guuttu ishee ana tana na qabeenya na kenne jaalala kee na kenne kiyya kana yoo waliin dhangalaafnee Oromoo gammachiifne akkam jette. Hin barbaadu amma mallaqa dubartii keessaa na ariiti maa osoo Maallaqaa qabeenya miti taate jamuun maal fuudhu. godha si rabbi fiqirii kee naa kenne ana rabbi maallaqa na kenne Yaal walii qaali koo fiqiri yaal qaal lubbu yaal qaal. Maal fiddee dhufte gaafa gaafa dhufte maal fiddee dhufte harka kee duwwaa dhufte jettee guyyaa tokko keessa. Guyyama tokko na ariita. Hin jedhu hin jedhu hin jedhu hin jedhu. Qabeenya kee ka boru keessaa na ariitutti of seenuu hin barbaadu. Ooy asli ati shari'aatti hin amanta moo hin amanta? Shari'aa yoo duniyaan isinii geettee waan jaartii lama masruuftan qabaattan jedha malee Waa miskiinuma si miskiina gaafachuuf irratti in miskiina amanta fuudhaa moo hin jechuudha. amantu? Ay gaafii bicha. Jasmiin shari'aatti hin amantamu hin amantu. Hin amantu isiin shari'aatti. Hin amanti. Amannaan uyyu. Haa isiin Maarree fiqirii. Aayishaan qabaattuu turtee bar. Aayishaa sun ta akka ta'eeti tana Aayishaan guddoodha malee daa'ima akkanaati miti. Bakka Aayishaa akka yoo hadiisa san beeyte si ka si fuudhuu qaba. Ayi qabeenya yoo qabaatte rakkoo hin qabu. Tun daa'ima bar. Yaadan Maal qaba. rakkoo qaba daa'imni jaalala Ijoollummaa beekaa? ofiiti malee aarran qabeenya ofii keessan ari'uu dandeenya. Qayyaramtee Kaampaanii tokko maqaa keetitti haa jijjiirtu bakka. Umriin murteessaa. Hin geenne amma isin yaadan horre. Mucaan kun diina qabaa hiriyoota isaatu itti kolfaa waan jedhu san hin beektu aarran keessaa kan na darbiti. Akkasii miti. Olaa deebitu hin gaafannaan malee waan kana hin dhiisnu. Ayi. Haa obsitu. Madda. Ayyee akkam Nagaa alhamdulillah itti bilbilee lakkanillee gara kee jira. Akkasii. Yaa dhibbarraa dhibbatti si qarqaaraan. Yoo didamee jedhe poolisa yaam yoo dubbiin giddii taate. Biyya kana wanni akkasii hin jiru ka biyya faranjiiti ka poolisaa dubbiin na dafa. Madda nama kana dabsaarte waan hin hafne fakkaata. Itoophiyaa keessatti Waan hin hafne fakkaata madda. No, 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 no. Waan Nadheen osoo ani osoo isii bira jiru asii dhayxee aslii jaalatte waan jettee hin hafte fakkaata No, madda. no, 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 no. No, ani nadheen qabeenya kiyyaa maaliin sitti heerume jettu? No way. Dhiiga kiyya tufeetiniin agarteetiniin fuudhutu irra jira malee nadheen qabeenya kiyya maraan sitti heerumettu boru akka hiriyaa tiyya keessa nan galchine hin barbaadu. Maal Waa isin I yoo don't kaan accept that. shari'atti namannamaa jettan. Eh? Shari'atti namannamaa jettan. Ani waan akkasii hin qabu. Ani Ati waan humna namantu kiyya hubannoo shari'atti jedhe malee dhiisi bakka. Ati erga shari'atti namanii dhiisi. Miti bar jaalalli nama nama jaalatantu jira malee namuma ta'eef odoo ka fuudhanii jaalataniiti meeqa kamtu jira guys. Kanaafuu yoo decision ati fudhatte right decisionidha itti jabaadhu siin Why? jedha. Yoo No way. garaalleen xiqqoo waa biratti si hafe illee ittuma laali garuu. Ati amma maaf hoggoruuf kolfitee dhufte namni keenya kanaa bara yaa rabbi. Qajeelaaf dadhabaallee of keessaan dhabnu alhamdulillah rabbil alamin. Haay anaanuu baatee amma. No no. Ana fikirin na jira na Madda. naafsi. Madda. Laal sitti himaa laal. Amma intalti tun osoo kuni gurraacha jedhanillee isii adiidha. Akkas ta'a. Jaalatte jaalala waaniin waan itti This qoosan call kanaa miti. blind love jedhama ka akkanaa kuni. Duudaa ka gurra hin qabne ka ija hin qabne gaafa achi ammoo sirraa banamtu biraa baqatan sanii miti jaalalti. Jaalalti akkaataa qabdi. Isiin akkasi Dhimmaachii jaalatti. ta'uu qabdi Asirratti bar yoo jaalalti illee. xiqqaate waggaa Ileen afuriif amma duukaa deemee caqas boo'e sitti jettee hima bar. caqas sitti hima eega yoo waa'ee jaalalti yoo karaa tokko callaan taate hin taatu jaalala hin taatu, that's a blindness jedhanii jaalala dukkanaati. Kanaafuu yoo isa biraan dhufini isin callaa warwaatteef jaalalti sun jaalala hin taatu. It have to be karaa lachuu ta'uu qabdi jaalalli. Ila dhagaye inni Yoo hin kanaafuu jibbine amanuu sodaate amma laal kireefuu laal laal aseenaa madda. jettan sanii. Lakki akkasii miti na dhagaye madda ila inni hin jibbineen hin sodaate. Sodaan isaa ammoo mucattiin tun urmiin xiqqoo qabeenya qabdi. Kanaafuyyuu na jaalachuu dhabuu dandeetti jedhee shakke malee hin jibbine, hin jaalata. Lammaffaa isiin maatii isaa amansiisteerti. Amma dubbiin bakka asliin isii jibbee fi isiin isa jaalattee miti. Lamaanuu wal jaalatan garuu itti sabbaruu itti amanuu kana sodaate. Mucattiin tun xiqqoo qabeenya qabdi. He's right. Bareedduu. Isatu Qoy right qaba. bareedduudha. Qoy kaasitti I don't care. bareedduudha. Maleekallee yoo taate bareeda sanii jecha ani wannoon jedhan Akkamiin na garteetiin jaalatte waan jedhee tokko uf shakke yoo malee inni isiin jibbinee. 50% bira hin jiraatin inni jaalalli suni deemteetiin hin fiixan baatu ka jedhutti amanaan. Is not long last ka jedhu sana garteetiin. Jaalattee bar isiin. I don't care yoo isin jaalate.